Kan isa reeban, kan isa garafanii fi isaa wanna godhaniif hin beekani jedhe malee. Okay. Yesuus ilma eenyuuti? Akkanaan ajjeesanitti murtoon itti kennamu hin jenne. Haya, Yesuus ilma eenyuuti? Yesuus ilma Waaqayyooti. Ilma Waaqayyoo kamii? Ilma Waaqayyoo kamtu jira? Yesuus ilma Waaqayyooti kaayi. Eebar naa gale, ilma Waaqayyoo kamiitiin jee? Ilma Waaqayyoo kamiiti? Meeqa jiraayyuu? Jechuun Yesuus ilma Waaqayyootii naan jette. Inni ilma. Abbaan isaa Waaqayyoodhaami? Abbaan isaa Waaqayyoon kun kami? Qabamte. Dubbiin dhugaa ni beekama wallahi. Ammallee tana siif hin Mee dhiisa. akkamitti Ati itti naa dubbiin yaadi. kun akkamitti hin galle? Kuni rimeeya daawaarraa isa tokko. Qabinaa. Ofii Rimeyni uumamee aphiyaa ta'e ta'u nu dulli uumee tannabaa faa ta'u jedhu. adaboon deettii haa taatu. Laa waan isin ja'u lafeetiyya. Iyesuus ilma Waaqayyooti gaafa jenne inni ilma ja'ama. Abbaa qabaachuun dirqama. Abbaan isaa sun Waaqayyoo ja'ama. Waaqayyoon ka ja'amu suni abbaan isaa sani ijaan hin argamu. Inni hin reebamu. Inni hin tumamu, hin garafamu, hin udaanu, hin fincaanu, hin rafu, hin mugu, hin nyaatu, hin dhugu. Inni sun takkumaatu ijaanuu namni isa arge hin jiru. Sun abbaa isaati. Isa santu Waaqayyo tokkicha dhugaadhaati. Ka isa ergatees isa. Iyyasuus immoo ilma ja'ama. Mee amma sii galee? Irra deebi'ame. Tole. Iyyasuus ilma Waaqayyooti gaafa jennu, gaafa isinis jettan Goolii. Ilma Waaqayyoon dhale osoo hin taane ilma Waaqayyoo ka Waaqayyoon uummate ja'ama. Sun immoo uumaa jechuudha. Ilma uumamaadhaati inni. Waaqayyoon tokkichi Abbaadha jechuuf. Abbaa isa uumee idaafaan idaafaa tashriifaati jechuuf deema. Agulle hin fincaanu nu daanu maqaa isaatiin inni jiraataadha bara baraati zalaalam ijaanuu takkaa namni arge hin jiru. Laal, inni san hin garafamu, hin qoramulle, sheexaanaan hin reebamu, beektaa? Isa santu Waaqayyoo abbaa Kiristoos takka abbaa Iyesuus isa santu ja'ama. Iyesuus ilma Waaqayyo inni ja'amu abbaa isa saniiti, abbaa Iyesuusi. Abbaan Iyesuus immoo Waaqa jiraataadha, kophaa isaatii Waaqni dhugaa isa malee hin jiru. Mee amma sii galee? Eshi. Ashhadu. Sii galee mi? Qabiri mee kana nam tokko sirraan darbini, kun ka tawhiidaati. Laa waan isin jiru sareetiyya. Sareetii. Eebbifami, barri kee haa tolu. Yeroo hunda wanni ati dubbistu osoo falmiin taane, osoo mormiin taane, waan kana sirriitti gadi hubadhu. Ammallee macaafallee ni qabdaami? Macaafa yoo hin qabaanne aappii gad buufadhu, tole. Laafteetti immoo.